Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita. Rakkoo gaarri hin baadhanne dhala keef jecha baadhata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita. Rakkoo gaarri hin baadhanne dhala keef jecha baadhata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Bismillaahi bantuu dura maqaa rabbii kiyyaa dursee Rahmaanur Rahiim yaa mootii jabaa moohaan si faarsee. Rabbi uumaa hunda uume bifa sammaltu badhaase sadarkaa isaanii hundaahu tokko yoom tokko caalchise. Diimaa fi gurraachaaf adiis isa tokkoomsutti labse akka humaa cinaa hin qabne rabbi toohida qabsiise. Haqa haadha akka guunnu rabbi koosumaaf barsiise. Tanaafiin halkanii guyyaa maqaa qiyaamii si faarse. Tanaafiin halkanii guyyaa maqaa qiyaamii si faarse. Nagayaaf rahmatan buusaa nabi koo caalaa khalqiidhaaf imaamaa jirurraa barree deemsa keenya nu tolchuudhaan kabajaa isaa nu banne nu barsiise bar dursuudhaan haqa waa hundaa nu hime kan maatii abbaa fi haadha duree keenya nuuf hidhannoo kan isa mormu duwwaadha. Hordoftoonni isaa baay'ataa dabalaa deema guyyaadha. Nutis hooggayyuu dubbannaa salawaatan dabaluudhaan. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita. Rakkoo gaarri hin baadhanne dhala keef jecha baadhata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Haqa nama jabaan himaa gaaddisa nama hundaati. Nama dhaabaa fi qabeenyaan sin jibbiine umrii teeti. Duskannoo yoomuu raafamne kan tokko amalli isaati. Kan qalbiin teenyaa hubeetu dubbannaan hojii kaaseeti. Agartuu teenya qarayyoo haadha dubbachuun fadheeti. Harmee maaltu waa madaala galatoon fannoo sogguuti. Galatoomii jechuuf deema dhufee haadiyyaa haadhaati. Harmee maaltu waa madaala galatoon fannoo sogguuti. Galatoomii jechuu deema dhufee haadiyyaa haadhaatiin. Haadha too gaachana jiru yaa firaasha koo ijoollummaa. Harmee too sinna gaaddisa hamtuu naati siitee maamaa. Gaachana taate harmee too balaa hundaaf waardiyyummaa. Na nyaachiftee yoo beeloytes naaf jecha bifti kee dhume. Naaf yaaddaa anaaf cinqamtaa yoo nan xiqqollee rakkame. Gammachuu tiyya gammadda yoo fuulli kiyya siif hime. Akka kee galchuun danda'u hedduu naaf ulfaadhu harmee. Gammachuu tiyya gammadda yoo fuulli kiyya siif hime. Akka kee galchuun danda'u hedduu naaf ulfaadhu harmee. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita. Rakkoo gaarri hin baadhanne dhala keef jecha baadhata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata. Rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Waa'een kee jecha koo olee harmeetoo yaa gaarii namaa bakka guddoo naaf hawwita guddisaan yaaf cinqamaa. Bakka naan jiraachuu qabu somaatu turee tilmaamaa akkanaan diin rabbii baruuf maamisii yaade gaanamaan hiriyaa hamtuu baqadhu hin saahibin nama hamaa jechuudhaan khayriin adhaamaa naaf jiraadhu gayaa ummaa jechuudhaan khayriin adhaamtaa naaf jiraadhu gayaa ummaa. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita rakkoo gaarii hin baadhanne dhala keef jecha baadhata obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Hamtuun narraa sin arkini argi waan si gammachiisa umrii dheertuu naaf jiraadhu saduutoo arkii waan dansaa ilmaan ilmaan keetii arkii naaf jiraadhu bal'oo keessa dhukkuba si naaf halagu waan qaamaa keessi irrisa. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita rakkoo gaarii hin baadhanne dhala keef jecha baadhata obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Jireenyi si maleen tolu jiraachuun jiru tolchita rakkoo gaarii hin baadhanne dhala keef jecha baadhata obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata. Obsinuu osoo dubbate obsa kee dinqisiifata rakkoo naaf mudatte harmee garaan kiyya yoom daagata.